Sira jirtu kabajamtootaaf jaallatamtootaa kiyya jaallatamoo fi kabajamoo qophiiwwan adda ta'anis afaanis qophii addaatii walitti deemneeti jirra. Dhiyeenya kana Awustiraaliyaa iddoo daawwannaadhaa kan ta'etti osoo Yihuudoonni ta'anii daawwannaa adda addaa gaggeessanii jiranii kan lammii Israa'el ta'an hedduu isaanii irratti tarkaanfii lolaa fudhatame. Achirratti immoo lolli baname kana keessattis immoo namni yeroo hedduudhaafis Yihudaan irraa shakkaadhaa turte tarkaanfii hamaa irratti isaan irratti fudhate. Kana keessattiinis immoo ilaalchisee mootummaan Israa'el yeroo ammaa duraatiif dhaamsa hedduudhaan dhaabee turee jira jechuudhaan dabarse. Mootummaa Awustiraaliyaatiif dhaamsa akkana jiru kanaan dabarsee ture. Lammiileen Israa'eliyooniif deemanii gara Awustiraaliyaadhaa kan imalan taatee hin taanetu irratti hojjetama jechuudhaan dubbate. Dhumaa immoo inni fuula duraan akkana jechuudhaan dhaamsa kana dabarsee ture. Kana keessatti har'aan tan isinis waa hedduu takka gartanii waa hedduu takka bartan jedhii yaada. Akkana jechuun wayita inni dhaamsa kana dabarsee jirutti immoo guyyaan fi deeggartii lolli hamaa iddoo isaan ta'anii waa daawwachaa jiranii irrattis tarkaanfii irratti fudhatan. Kana keessatti immoo namni lubbuun isaa diinis musliima ta'e osoo kiristaana hin ta'in lola kana irraa namoota dhibba lakkaa'aman akka isaan hin duune irraa oolchee ture. Kana irrattiinis immoo lammiileen Israa'el kan jettu kan eleman nama 16 lubbuun isaanii dabartee turte achi keessatti. Wayita kana immoo mootummaan Israa'elis gaddaa fi hunda itti dhageenye ibsachaa ture. Namni immoo gadda kana irraa namni akkaan inni namoonni kun hin dhumne tarkaanfii fudhatee qawwee namicha kanaa qabii akkuma viidiyoo irratti arginu kanatti irraa baraaree ture kuni nama musliimaa Ahmad Alahat nama jedhamu. Ahmad Alahat kun immoo ergaanii isaan jala tarkaanfii irraa baasee lubbuu isaanii baraare kana nama kanaaf pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp nama kabajamaadha jechuun akkaan isa gammachiise. Garuutu immoo osoo tarkaanfii uummanni musliimaa irratti kan fudhatamu ta'e immoo Doonaald Tiraamp ni gammadee natti fakkaata. Dhaamsa kana ilaalchisee immoo mootummaan hedduun nama waan adda addaa dubbachaa jiran. Lola kana immoo namni Ahmad Alahat jedhamu kun immoo nama umurii 46 nama ture. Nama achi keessatti dhalatee achitti guddate. Garuu immoo inni lammii Awustiraaliyaati miti. Haati mana isaa garuu lammii Awustiraaliyaati turte. Namni kun dirqiidhaan qabee nama qawwee harkaa qabu qawwee harkaa fuudhee akkaaniif inni nama kana ajjeesee hin finne tarkaanfii guddaa irraa fudhate. Garuu lammiin Israa'el guyyaa saniitiif osoo horii yaalaa jiranii akkuma yeroo kanaan baafachuudhaaf yaalii guddaa godhaatii turan. Tarkaanfii kanaanis qabamanii as deebiin. Namoota achi keessatti argamanii fi nama achirra ta'anii viidiyoo waraaban irraa namni tokko kan dhalataa biyya Hindiyaa ta'ee ture jira jechuudhaan Paakistaan beeksiftee turte. Biyyi Hindiyaa guutuun rakkoo hamaa kan akkamiin namni dhalataa biyya keenyaatiif lammii keenyatti geessuu danda'a jechuudhaan miidiyaa guutuu irratti dhufanii miidiyoonni isaanii afarsaa jiran. Garuu immoo gaafa isaan kana dubbatan akkana jechuudhaan dubbatan. Namni lola kana keessatti haala lola gaggeeffamu gaggeeffame Ikiraam Alakiraam jedhamu achirratti gaggeesse. Dhalataa lammii Hindiyaati jechuudhaan himaa turan. Lammiin Indiyaadhaa immoo ifa isaanii fi Paakistaan gidduutti waan wal dhabdeen jirtuuf sababa kanaatiif soba hin taane miidiyaaleen farsaa jira jechuun dubbatan. Namni lammii Indiyaa kun immoo garuu inni waan biraa osoo hin taane viidiyoo waraabee achirraa viidiyoowwan kana gadi lakkisuudhaan beeksisee ture. Akkana jechuudhaan lola achirratti deemaa jiru kana keessatti akkaan lolli mul'atu agarsiisa. Namni lolaaf dhaqe osoo nama tokko hin taane nama hedduudha. Kana keessatti immoo waraanni mootummaatiin namoota hedduu to'annoo jala ergaanii bolchanii walitti geessan. Garuu immoo namni Ahmad Alhaad jedhamu kan muslima ta'e kuni daawwameeti mana hakimaa jira yeroo ammaa kanatiif. Ameerikaan immoo gadi baatee wayitaanii Ahmad Alhaad kana akkaan galateeffatutti ajjechaa sun irraa kan Israa'eloota ni oolchee jechuudhaan Israa'eloota kanaaf isaan hundaafuu galataatu malaaf jechuun mootummaan Ameerikaa Doonaald Tiraamp gabbee dubbate. Takka mootummaan Ameerikaa Doonaald Tiraamp gabbee nama musliimaa kan inni galateeffate hin argine. Kana irratti immoo gadi ba'ee akkamiin irraan bana namni musliimaa galateeffama guddaa isaan biraa qabu jechuunis namoonni hedduun ajaa'ibsiifataa turan. Mootummaan Awustiraaliyaadhaa immoo kana bira kutee dhaqee iddoo namni itti yaamamaa jiran sunii fi manneen harmaatii sun keessa dhaqee ilaaleeti jira. Garuutu immoo karaa kanatti yoo deemnu mootummaan Israa'el Netanyahuun akkana jechuudhaan itti himee ture mootummaa Israa'el mootummaa Awustiraaliyaatti lammiileen jeewwanii achi deeman taate rakkoodha. Nama tokko achi jiraa jechuudhaan nama lammii Israa'el ta'in kan amantiin isaa musliimaa bara 1998 kan achitti galee jiru bara 2000 takka irratti achi fuudhee haati mana isaa kan lammii biyya sanidha. Namni kun lammiilee Israa'el ijaan arguu hin danda'u. Garuu immoo yooniif ijaan harka keessa hin jiisuuti inni fita waan ta'eef tarkaanfii isaan fudhachaa jiran kanaas waan argaa jiru. Lammiilee biyya kijibaanaa eegi jechuudhaan itti himee ture. Israa'el dhaamsa kana dhadhaamuu isidaatiin booda osoo guyyaa tokko lamaan waliin booda lolli irratti banan. Wayita lolli kun banamutti isaanis akkaan ajaa'ibaniitis rifatanii rifaatu hamtu keessas waliin seenanii turan. Lammiileen Israa'el hedduun isaanii immoo dhaamsa kana
dhaga'anii iftuu deebi'anii immoo osoo eeganiif lolli qorra gaggeeffame booda iftuu deebi'e. Yaadannoo isaan yaadatan kanarratti ilaalchise akkamiin immoo kun ta'ama jechuudhaan dhaamsa pirezidaantii isaanii sanis yaadatanii turan. Pirezidaantiin isaanii immoo dhaamsa kana dabarsuu isaatiin dura irratti maaliif namni akkanatti nuuf ta'a maaliif namni kun akkana godha yaadannoo osoo hin jedhin tuguuggaa isaan lammii Israa'el lammii Gaazaa keessatti gaggeessaa turanidha. Falastiinota dhibbaan lakkaa'aman kan isaan fixanidha. Guyyaa deengedda gaafa lolli isaan irratti hin bilan duratti hoogganaa Hamaas tokko irra deebiin ajjeesan. Ergaanii waliigalteen nagaa gaggeeffamee xumurameetiin booda mootummaan Netanyahuun waan yaada hammeenyaa fi isaatiif hojjete beekuuf jecha gadi ba'ee dhaamsa hedduu takka uummata isaa irratti dabarsaa ture. Kanaafuu mootummoonni hundinuu gadda itti dhagahame kan ibsaa jiranidha. Garuu immoo namni musliimaa kun immoo akkaaniif Yahudoonni kun hin dhumne tarkaanfii fudhateetu miidiyaalee idil addunyaa biratti ajaa'ibsiisoo ta'e. Qabichaa fi akkaataa inni nama tasaa dalawaraa jiru itti dhagee dirqamaan qawwee kana harkaa fuudhetu namoota hedduu ajaa'ibsiise. Kanaaf eessa gatuma chaatti kan daawwatan galatoomaa isin jaha qophiiwwan biraatiin walitti deebinutti laayik, sheer, sabskiraayib godhaa.